kana gorsa gaarii kennitee fi naa galatoomii. Ani wanna isinitti dhaamu waa'ee kanaaf jettanii obboleen kee nama walitti hin bu'ina. Oromoon isiniif hadooddee jirti. Isiniif dhukkubsa. Hatta sabaaf sablammoonni Itoophiyaa nama dubbise qabaadha. What is going on naan jedhanii lakki rakkoo miti wanni kun jedhee ijoollee takkatu jira ijoollee hadiyyaati beekta. Isin beekti isin hin beektan. So kanaafi irraan kaatina nama tokko irraan kaatina please. Rabbi sinaa daraarsu yoo fedhe haa badu duniyaadha tanaa ol namni illee ni du'a namni wal ajjeesu jira tanaaf jettee illee irrifatini yoo bade haa badu khayrii isinii qaba nagayaan jedha obboleettii fi tanatu hin deema jedha obboleessi kiyya galatoomi kingiman galatoomi. Waan biraa ibsisha asumarratti isinitti dubbadha private isinitti hin dubbadhu. No matter what moodii barbaadda yoo qabaattan isin lamaan jidduu qilleensa takka adawwiin akkan argan akkuma amma support godhu jirtu kanatti be it in private or public ijjannoo tante osoo asii achi daddaasee mucayyoota akka isiin gabbaate na osoon si qabu jettetti you have to show that confidence saying mataa kee keessa garaa kee keessatti akka ati gootu gaafiin hin jiru shakkiin hin jiru akka waan akkasii assurance gabbay dubbadhu waan takka waan ittiin salphattu takka hin qabdu. Isi tana dhugaasi himaan mucayyoon tun mucayyoo akka laafatti namni keenya laaluu miti. Leader isin. She is a leader. Jaalatte jibbite abbaan feete jibbiin jaalatta. She is my leader. Leaderidha mucayyoon tun. Sanii jecha assurance akka isin garaa keessatti miti. Dubbadhu atilleen akka isin gabbaatee dubbattutti adawwii shishim godhe. Sittin himaan. Sigalee yoo ati dubbachuu didde ani xabaqaan hin jira ana xabaqatu dubbata. Tabaqaan immoo duraanuu hojiin isaa koortii keessatti illee bakka nama bu'ee dubbachuudha. Maaf jennaan it builds moral. Garama keessatti miti. Ka garaa keessaa beekamaadha. Dubbiin hin jiru san. Gabbaasi akka isiitti laphee dhaadhuuti dubbadhu itti mi adawwii shishim godhe. Si waliin jira anas si jira jedhiiti itti show strength kan this is the time she need your strength morally kan kaisi morally sirraa barbaaddu yeroo akka kanaati akkuma amma godhaa jirtu kan sarumarra nama arrabsini nama arrabaan sun tahin onne isii keessa jira ko boleessi sin jedhu onne isii keessa jiraachuu qabda always yoo feete accounti kanan sente ati kabiraatiin jalaan seen akkan wanni jira sabdugaa keeto boleessi sababa kana nama arrabsin malee isii bira onne isii keessa jiraachuu qabda. Intala Oromoo takka tagarteetiin gaafa qabsoo irraa haga ammaa jirtu takka onnee isii keessa haga feete isii rifattees bira dhaabachuu qabda. Nullee bira jirra. Makiyaate namni hundi si bira jira takkallee rifatiin. Abbaan mana keetii si bira jira. Firri kee si bira jira. Kunoo akka garteetiin dhihaabaa akka si bira jiran. Ati subadhu isiin subadhu kanaaf jettee nama arrabsini isii bira marroo takka akka biraan deemu. Marroo takka akka ati biraan dhabamne amanaa sidhaa mannaa haadha manaa jechuun akkasii maakii oroo garteetiin ta ummata addunyaa guutuuti jechuun ni danda'ama garteetiin. Kanaaf nama osoo hin arrabsin isii biraa akka hin dhabamne abbaan fedhessu arraba fide amma laali dubbataa salphisuun jalaa cal'isuun ta'uu hin dagatina. As keessa warri fooloo guddifachuu barbaade waan keetiin lafaa ka'a waan maakiitiin lafaa ka'a. Wamucaa kanatti lafaa ka'a. Don't worry about this. Don't give up. Don't give shit. Isaan irra laalilati. Amma maaliif fooloo guddifachuu waan takka waan kee dubbatan, takka waan maakii dubbatan, takka mucaan kun amma anta baqaa jedheemi, takkitii tana keessaa butanii ka'an ni beektu. Don't worry about this. Don't give up. Jiruudha wanni kun galatoomii akkasii naa jiraadha. Nama tokkotti hin bu'ina. Firrillee akkasii isin jaalata. Akkasii isin beelanillee. Akkasitti isin beeyna. Kanaafuu naa galatoomaa horaa bulaa jabaadhaa. Oromiyaa dubbat. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waanin duraananii xiqqishoo irratti qabee dubbachuuf dhufee VIP'n dubbatee jira. Waan irra deebi'ee dubbadhu hin jiru. Kanuma gartee akkaawunti baan sana irrattiin gisee search godhe is not like a permanent miti jaa. Inni nu ibsee jiraan ibsa biraa hin qabu. Sanuma jala deemaati like reappeal godha irra dalagaa wanni kun deebi'a. If indo yoo sanilleen deebi'u taate maakkoo isheen kunis guddachuma qaba.
إن واني قرانا نياتو سلا أودو نمني خيني جاتشو باتيني واني جمال نبي تابسا جزي أسرع ورسينا ججبارو ججبنا ربي سياخنو yaabo namni tokko waan akka raantaan abbaa mana sii fayyaa qaba faamiliin sii kabiyyaa fayyaa qabani faamilii sii warra miidiyaa fayyaa qaba mataan sii guddaan fayyaa qabaachuu aabii namaaf fida nis dhufan innis nu kutaa humaa miti ni jirraa si duraa si boodaas ni jirraa faamilii teetiin alatti nutilleen faamilii teetiin abshiiri talamadaatiin matuma keetiifuu ibsa keetirraa'u verified godii xiqqaas qabaatu guddaas yoo qabaate yoo goote diraaf laayisansii fi paaswoordii nama gaafata san yoo feetu diraaf laayisansiin guruu dandeessa paaswoordiin illee guruu dandeessa achi booda namni akkaawuntii ta'e waa guruu danda'u hin jiru si galee keetirratti dalagii jechuutti fadheessaniif seene waan talamataa ta'in jedhee dhufeenii nuuf fixee jira galatoomiin jaan obboleessa keenya kanaani salaamu alaikum maakush faamilii ta'e hundinuu wallahi si wajjin jira abshir aabii gubanii malee waa takka sin goone ammallee haa gubanii boorullee haa gubanii nuti ni jirra ati ni jirta namni khajaalatee jala deemu si malee gaarummateetiif onneedha malee is not the app so don't give up okay nageetti salaamu alaikum Waalaikumsalam hundi keessan. طاهر ويا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جرتو جرة والله أغلى ترى. يا علي مريد جرتني وانتم دموا سامي جرا كان قبتي أما لكوب سالي وكان ما بشا وكان بشامتي كم بكت ديبوني دندا كما يو ديبيس ديبي يون ديبيس مو كنا قديسون أما ملينا سدي ملينا فريت ديامون دندا ما يشترا كنا فيو tokko taame akkaawuntii isa kana guddisuunis barbaachisaadha. Akkaawuntiin sun immoo kan gubateef dhaga'ama biroo. Ummu Khaalid dubbadhaa isin. Ummu Khaalid. Caaltu. nagama sagalenki. Ni jira Xaahiroo. Ayya. Kanuma jechuu barbaada karaa amma VPN kinkiin jedhanis itti mokkaramuun barbaachisaadha. Tole. Inni kun egaa duwwii keessan fudhatee deemee jechuutti hasaaba akka kiyyatti jechaadha. Maaliif negatiivii baay'ee taasifamaa waan baay'ee taasifamaa akka tajaajila keessan irraa wal qabee waan baay'ee taasifamaa. Inni kun bakka isa kana fuudhee deemee isin jirtanii ammas akkaawuntiin guddachuu hin danda'ama. Kushaanis immoo asuftee turte siif maatiin koo erga jiraatanii uumaa tokko natti hin fakkaatu naami jetti turte ingida baay'ilaalaan ture. Kanaaf iyyuu uumaa tokko miti hin deebi'a. Karaan deebi'uu danda'uunis itti deemuutidha qaba. Akkaawuntii isa kanas immoo siisteemuu kanaatiin biyya tokko ji'a lama keessatti deebi'uu hin danda'a bakka sanaa olitti jechaadha. Kanaafuu abbaa yaada qabdan itti fufaa. Caaltuu dubbadhu. Carraa sii kennina. Caaltuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا مرة الراسي فولا أنا مرة جرة والله أنا قاعد أسمع. An maakum waan dubbisol seene maakuma waan takka jaani maakiti yaa awaan biraa siin jiru nama asirraa gisee si arrabsu deebisaan deebisanii fi siin jaa beera tokko beera hiriyaa tanteen taane faa nama hatan teefaa si arrabsu faadhaaf laalte deebisaan deebisanii fi ilmi namaa jecha fi dogongoree hamtu si godhee waan takkitti ati yoo dubbatte dogongortee dubbatte fiin taqabee fi jaanii dubbiin tanteenii hawwiti waan taateef akkuma motaan dubbatanii siin jaa waan biraan jiru.
Tole, galatooma. Ayyee galatamii bareedduu. Faaxuma. Inshi. Waan dabalatan namni biraa dubbadhaamee kunniin yaada qabdan. Galatoon obboleettiin tiyya wanta kana yaadachiifte mucayyoon amma dubbatte sun. Maakii hin dhageettaami maakii Daba. ati hiriyaa kee beeki. Laal akka amma isin jette kana hiriyoota ta'e beeki. Ati yoo ati wanta akka quba itti laatte nama meeqatu si wajjin itti laata an amma akka kiyyatti yoo an quba nama laate kiyyuma qofa na deebi. Sitti ammoo laal. Ibsishaallee itti laal. Obboleessa kiyya kee nama fiigar ta'e tokko yoo inni waa quba laate namatti quba miliyoona tokko duuka deema. Maaliif kuwwaan san tolchuu barbaada kuwwaan san balleessuu barbaada makishaati yan dhageettaami. Kuni Daga. waan guddaa miti. Namni nurraa du'ee beeyna, obboleessi nurraa du'ee beeyna, abboonni dhumanii, haadhonni dhumanii beeyna. Kun waan rabbiin sababa fira keetiitiin sii kenna, sababa sii godhee. Kanaaf quba nam tokkotti akkuma reefsin jedhe san hiriyaa kee beeki. Yoo hiriyaan ta'e si dubbifte maaliin rabbi isaa taphachiisuu rabbi si kennuuma. Wanni kun nan barbaade. Jiruun ta'e kanaaf fuulduratti itti fufti. Ilmaan teessan darzaana tokko arguu barbaadan. Warra gammadu, warra sabaaf jiraatu, warra ibaadaaf jiraatu. Ganaa bakka buddoo geette, ganaa haadha kaampaanii ta'a jedhi yaadu. Namni kun kaasitti makiinaa caccabsee jirullee ni jira. Kan makiinaan dhukkee cinaa tokko irraa haadeetiin hin jiru ni jira. Kun nambarratti bade. Nambarri bade ni deebi'a. Saba qabda. Nama qabda. Warra duraan qarqaaraa turteetu jira. Rabbi qabda ammallee. Kanaafin hiriyaa kee beeki. Ibsishaatillee akkas abbaan fedhe kutaa fedheen ol bahee maalii fedheen ol bahee yoo inni kabaa dubbatu taate don't give up. Sagaleellee sihii deebituuf hin dhagahinan. Aadaan nu keessa guddannillee mucaan kunis ni beeka anis ni beeka arrabaanii miti. Oromoo hundinuu sila wal arrabsu malee ammoo aadaa baane. Aadaa baane. Kanaaf nama tokko deebiin deebisin. Katabaan laalini maaliin laalini relax. Relax. As jala sii barreessa ibsishaa waan na barbaachisee fi ani biyya Kanaadaa jira. Waan sii godhuu barbaadu tokkoof makiyaati yaa godhuu barbaadu tokkoof na gaafadhu sii barreessa. Lakkoofsa kiyya. Kanaaf kun nan baratu bade. Ammallee haa badu yoo fedhe. Kabiroo uumta. Addunyarra jirta wayii dhabamne noon addunyarra namni waan kana hin dhabamu namni ilmi namaa. At least wanni dalagan takka namatti ulfaate akkamitti badee anaa waan balleessin jechuu dandeenya. Ammoo wanni garii si waan balleessin badii si tas deemtu fudhatee kun. Du'aayin ati godhattullee sadiitti addaan qoodamtii ni beektu. Tuun amma sii dhagayamti, tuun balaa sirraa deebifti, tuun akiraa hossitee. Kanaaf atilleen makkiyaalleen akkana beeka nama tokko isinii deebii wayii deebisu hin dhagahin.